jirtu ijoollee waaqayyo abdam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii waaqayyo abbaa keenya guddaa galateeffanna baay'ee fayyaa keenya ameen harramu barumsa haaraa isa ji'a tokko dura barachaa turre yaadattu torbana afuriif sagalee waaqayyo macaafni qulqulluu sagalee waaqayyoodha kan jedhu barannee xumurre sirrii amma immoo barumsa haaraa tokko immoo isuma taanee kan jiru waaqa keenya bira duwwaa kan jiru waaqolii biraas haa ta'u nama biraas kan hin jirre waaqayyo guddaa ta'uusaa hindumaa qabeenya qabaachuusaa kan agarsiisu barumsa waliin baranna dhugaa barumsi keenya haaraa jaalalle waaqayyo duwwaa bira kan jiru waaqni kan qabu kan jedhu irratti waliin baranna gara sanaatti tun dhaqeen duraa jaalal sagalee waaqayyo keessaa naa dubbistaa macaafa faarfannaa boqonnaa 90 lakkoofsa 2 akka jiru irra jiru naa dubbistaa macaafa faarfannaa boqonnaa 90 lakkoofsa 2 eeyyee naa dubbisi mee jaalal si gadee dubbisu moo atin dubbisi nan dubbisa dubbisu baay'ee hin jaalladhaam ilaali ka gadeedhiiti haa ta'u ka jedhigaan. Tulloonni utuu iddoo isaaniitti hin dhalatin lafni guutummaan biyya lafaas utuu hin argamin bara baraa jalqabe amma bara baraatti ati waaqayyoodha. Sagalee keetti qabattee macaafa olaalaan jirtu akkamitti dubbiste istiin daganaa irra deebii naa dubbisime irra deebi ol si kaasu jaalal. Lakki natti mul'ata. Jaalime daganaa dubbise. Tulloonni utuu iddoo isaaniitti. Hin dhalatin lafni guutummaa biyya lafaas utuu hin argamin bara baraa jalqabe amma bara baraatti ati waaqayyoodha. Egaa ijoollee barumsa irra barannu kana keessaa gaaroon atuun dhalatiin tulluun atuun dhalatiin waaqni kuniif lafni kun atuun uumamiin ati amma bara baraatti waaqadha kan jedhuun jalqaba. Barsiisa. Barsiisa. Jaalallee. Bara amma bara baraatti jechuun jalqabaaf dhuma kan hin qabne jechuudha. Waan hundumtuu jalqaba qabu. Waan hundumtuu dhuma qabu. Waa'ima kanaa waliin baranna har'a. Bara amma bara baraatti ati waaqadha. Tulloonni atuun dhufiin, gaaroonni atuun dhufiin, waaqni kuniif lafni kun atuun uumamiin. Ati bara amma bara baraatti haleluuyaa ati waaqadha jedha. Ameen. Sittiin toluu maaloo. Baay'ee malee. Ati jalqabaa dhuma kan hin qabne waan hundumtuu jalqabaa qabna itti galla barumsa keenyatti. Ati garuu bara amma bara baraatti tulloonnatuun dhufiin gaaroonnatuun dhufiin maanguddoonnatuun dhufiin waan hundumtuutuun dhufiin ati bara amma bara baraatti waaqadha jedha. Ameen ameen ameen. Waaqni keenyaa waaqa bara baraadha. Eeyyano. Waaqa bara baraadha waaqni keenya. Sirrii. Waaqni keenya jalqaban qabu dhuman qabu. Sirrii. Fakkeenyaaf waaqni kuniif lafni kuni gaafa uumamu jalqaba qaba ture. Tole. Waaqayyoon jalqaba bantii waaqaaf lafa uumeedha. Jalqaba qaba ture. Namnis jalqaba qaba. Dhuma qaba. Waaqni kuniif lafni kunis inni uumame jalqaba qaba dhumas qaba. Dhugaadha. Waaqni keenya garuu dhumas jalqabas hin qabu. Jalqaban qabu eessaa jalqabee waaqayyoon jettanii yaaddanii sammuutu si naanna'a malee argattanii eessaa akka jalqabame hin beekamu eessatti akka xumuramu hin beekamu inni jalqabaaf dhuma hin qabu galanni isaaf haa ta'u. Kanaafi inni jalqabaafi dhuma kan hin qabne waaqni kuni waaqa kanaaf lafa kanatu nuumiin duramee jaalallee ko inni bara amma bara baraatti. Addunyaa biraa keessa ergamoota isaa wajjin jiraata tureera. Faa. Galanni isaaf haa ta'u. Ameen. Edda uumee fixee booddeedha. Nama fidee as keessa jiraatu jedhee waaqa kana lafa kana kan keessa jiraatu hundumaa waaqayyoon ofiisaatiif inni samiirra jiraatu samii jechuun samii isaa asii ol ilaallu hini waaqayyoon lafa jireenyaa ofiisaa addunyaa mataasaa keessa jiraata. Egaa waaqni keenyu kunii. Jalqabaaf dhuma hin qabu galanni isaaf haa ta'u. Ameen. Inni lammaffaa immoo waaqa keenya bira kan duwwaa kan jiru inni duwwaa waaqa sadan tokkicha waaqa abbaa waaqa ilmaa waaqa afuura qulqulluu sadan tokkicha qaama sadii qabu haa ta'u iyyuu malee aboon isaanii gaggeessuun isaanii waaqummaan isaanii yaadi isaanii tokko
galan ni safato yaani safato kanaf waqa to ko jedam sadan to kicha waqa to ko galan ni safato amen ni sadafammo waqni kenya jiraachu da wayu san barbaachisu inni adunya kana kesa yonu wojin jirateyu adunya kana ala jiraten akanuna adunya kana kesa jirannu akabokkanu barbaachisu akadu nu barbaachisu akanyati nu barbaachisu akamani nu barbaachisu waqni kenya mana san barbaachisu mana an barbaadu inni amana maada samir jiraata lafan jiraatu sami keessada sami gaafan sinin jiru sami saasi olilallu kanamini inni doon jiraatu manni waqa kenya sami keessadeeda addunya nama dibu kees lafa waqayyo jiraatu sana kees inna ci keessa jiraata ija lafas no jin jiraata galani safata amen kabiti namana gau samis asis jiraata jettani yadu tandeesuta waqni kenya aka kenya qama kasi harka mille je qabamini inni afura garu hin aga hin ilala wanin duma hin arga kana afurani qama kasi qabecha miti en arfafa mo waqni kenya wanin duma beka galani safata yaleeku oko nami wa murasa beka waqni kenya garu wan hunduma beka galani safata amen waqa wan hunduma beku kana qamna gannu waqa wan hunduma hubatu kana qamna gannu jalal oko jettu qabdat kana rat lakki ba ki bersi sankenet tolera tole kanuma ka kanuma ega torbeti fufnu saatinis nu jala demira sirri ega jo torbe qabtishi afti arfanmo waqa kenyadu wabra kanjuru yaade kana sini fiden dufa waqni kenya waqa barabarada waqni kenya waqa saden tokicha waqni kenya bijela fa kana kesa sata do jiratu sanatti wanu nu barbaachisu akasam barbaachis ne baranneera inarfa famo waqni kenya wanin duma be kana migaru wanin duma be ku kanjuru ratti baranne mini kanafi garo natu nu mamin tulwati nu min atu bija lafa kana tunu min ati bara amma bara barat waqa turte bara amma bara adunya ke kesa jiratta turte amen yeda sagale waqa yojolle sirri isidi gale waqdi kenya adunya kana umeno jina adunya kana kesa jiraccha miti inni adunya kana gararra fakenya af gafa baratan planeti sagal mo ku dajedawini sana gararra jiratta waqdi kenya isafa galatu amen galan isafata torbe mo lagarut jalalle nu galati fatte kanu marrawana nu galati fatta jalal tole tolesh ya waqayyo ati jalqabaf huma hinqabdu si galate fanna amen wanu basistef galatomi amen maqa yesusin amen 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 torbit naga waqayyo nagati